Aye, toki mucha harar. Oye. Naguma. No, no sé. Enggak ada kam? Faya naga ke nyakam me? Jirta bro. Aye? Jirra bojirta. Enggak. मैं तेरा उसको Ye zarrati. Ya? Ye zarrati. Karma asman jira mau biji bagai sanjira kara. Harar kenjira. ने Harar ke lita mo ba? Harar kenjira. तो मैंने कहा Harar ke bat. Harar ke ba hakam re? ने Harar ke bang wanja tu nakuma. मैं Faya naga kam ti. Naga. Imbe tu warana kan. Akam re tesit. Tesit. Ha? Imbe tu oromya age sanjira. ते Oromia kaisa bakka becher bayar dulu. Oromia mau kutina de. Bayi kaptimi. Oromya kutale oromya ke sabakki warani bilisumma oromo da ba menjira mo. हेलो Aha. Apa sih? राव से Ha. Mal waran dulu semua orang mau kuna maga yang galusi. Aeta. Amma kana amma gaya gal yang galu mara gaya manggal le brother. Maeta magi ingopta. बुका तो नहीं Ya? Amma garu gaya share TV jadi bro. Mal jette. बाहर रब बोले सको Gua sih jadi. Eh. Amma garu gaya share TV jadi brother. सर Ha galu ke se tumale ngalle mini ammat. Amma singgalu ningganya mo. Ye? Sima biye tinggal le jadi ma kerama gal tanin tuh deh. Iya. ए सर दादी भाई Jangan. Ugat akan. Miti berat no video bay. Video bay injerin. Mana unggur video bay. Bau, kena aja. Bau. Tertera. Bunda tanang dari burat dabdare. Waan inni barreessu miti godha hafeeti. Kaleellee mana wayii jala deemee barreeffama kana barreessa gowwaa yaa akii gowwaa haatiin dhaliin dhalatullee hin guddatin iddoo argateeti ajjeesa wallahi gowwaa jechuun kokkee irra diraa ofiillee kana beekeessaa bahu. Mahali isuma achi jala ta'anii barreessan ol ba'anii dubbachummaa itti ulfaataa. Amma fachi akka inni lamuu waan barreessineen isa godha amma inshaallah. Aye bon, baye das jettani. Kamu cari fatera. Hizbi keenya jee warri sodaatu hizbi keenya warri bilama furtamii afur jirtan kun jechuun koppilinki sheerii godha mana dhaloota qubee hundi keessan qabadhaame hundi keessan bilamaan kun irraa qabdanii jedhee bar. Jabaadhaa. Tolchaa fuula koppilinki illee tolchaa jee deema akka inni turkiin hin qaqqabnetti fi biratti sheerii godha. Jabaatu buku jabaatu jajjabe acha pipi barbaanna jala kana. Darbas jijjiiramas harmatti qabaachuu dandeenya. Miti hin jirtu baddeerti Ipin anda ben negara binjiran. Abdullahi anu juga sila barbaadan jiran. Binjiran. Bican watera basonni mana miti sajiru ada tak. Basonni mana. Wah sinapera. Berbada.
Warri yaada qabdu lakkoofsa tokko barreeffadha. Warri Yaada yaada qabdu machuma jalatti barreessaa deema. warri yaada nuuf faallaa jechuudha. Warri yaada Enggale. sudah tuh aja sendirian. Ini apa ada berarti? Aku apa ya wallahi. Ya gitu. Coba kamu. Kuna. Nala baca Ethiopia itu terus ini. Ilmu Ethiopia. Ayo. Ayo kapsi. Ada khayal. Ayo anda sana. Dan sana video ini. Kamta. Video sem benda udah mana yang Ya? video sem benda wani nikawanta. Nah, sudah. Chale. Ya. Mee waan kana amma maalirraa beekta mee alaabaa tarreetti jedhama. Alaabaa Itoophiyaa. Maal? Mee nu ibsimeerra. Ifa nu godhine. Waan alaabaa Itoophiyaati. Mee ifa nu godhine. Alaabaan feetu Itoophiyaa. Ya. Alaabaa Itoophiyaa. Hambeleta Itoophiyaa malee. Keetiifuu mana puulii itti taphannaa achaa jirta maal? Dhageette? Dhageette barreessita. Karoota gadi dha. Nagoo gooniiti. Namichi baheeraan. Hin bahe. Dhaloota qubee. Eega. Ini tisitnya cuma deh. Maa jedhan namichi. Ada sisi kita? Ya? Kottu kottu inni. Gila. Mee taphadhaa mee nyaata nyaadha. Ayya maikii qabadhu. Ila bilisaan kun waa barreessaa asiin immoo Abrahiimiif waa kennaaf isa namni keenya fayyaa hin qabu. Amma waan nagaa wayii barreessaan turre dhaloota maal takka biyyaan qabatee keessaa jechuudha. Samuu dhabbaa kun jedheenu. Dhugaa rabbi. Rabbi sinaa qajeelchu. Akka isin jallisee rabbi sin hambisin. Jabaadhu jajjabeeku. Jabaan isin nara. Jabaadhu jajjabeeku. Jabaan. Yo. Jaal barbareessadha. Yo akkam nagaa fayyame. Nagaadha miti? Jirra galataa'ummaa akkam jajjabu fayyaa nagaadha. Nagaa keenya isin akkam? Jirra galataa'ummaa dhibin hin jirtu akkam fayyaa nagaadhaami. Nagaa keenya dhugaa nagaa taatan. Leel walumaan bakka fayyaa nagaa taanii irra geenya nagaadhaa resin akkam. Nagaadha dhugaa nagaa dhibin hin jiru nu bira akkam isin Oromiyaa nagaati? Nagaa fayyaadha dhugaa rabbi dirree amana jirra amtuun hin jirtu kun Oromiyaa keessa mootummaa Oromoo hojjechaa jechaa jirra. Sila agartee viidiyoo nambaa ture walorsiin kee nambaa sun fakkaata. Rakkoon qabu. Kaanaan niqitoota kanatu ka olaanii kanarratti ka nama gariitu ol beeka malee garii ol hin beeku beektaa maqaa jaala kana banachuu danda'ani. Namni fayyaan illee maqaa jaalatiin deemuu jammare barbara silaa jaalli dhugaatu jaalli dirree keessa socho'uyyuu silaa jaala ofitti maxxansee hin deemne warri fayyaan kun jaalan deema beektanii kanumaa fi
Gaafii babbaa'isna malee waan biraa fi miti. Abshir. Inta ajire rakkoon qabu dhugaa rabbii dhibiin hin jiru. Inta dhugaa hin ta'a. Koppiliinki tolcha uummata. Koppiliinki share godhaa deemamuu nama qorrisiistanii. Fooloo itti ergaa jaalala barbadeessatti fooloo godhaa. Fooloo godhaan hundi keessanuu. Fooloo godhaa diinaaf fooloo tolchaatu mooltanii. Itti ergaa hundi keessanuu. Itti ergaa dhaawwarri 66 jirtan kun jechuudha. Beeki sagalee wayitu na biraa dhagahamaa ture isuma saniifan achi siquudhaaf maakii qabachee ture. Lakki rakkoon qabu. Akka ture akka biree nagaa fayyadame. Nagaadha dhugaa nagaa qabna nuti. Akka fayyaa nagaa taatan dhugaa rabbii waanan fayyaa nagaa ta'uudha. Dhugaa. Akkasi. Akka miree warreen dhiqqiluun kun warreen faayira Itoophiyaa kun warri as jala deemee jiraattu iyyuu komantiidhaan eeginu akka dhiirummaa godhan tokko illee hin jijjiiraniiti. Mee barreeffadhaa warri faayira as jala jirtan tokko harkifnaan hin didee iyyuu. Ergadhaa. Jilattuu gaafii gaafatanii fi tilaayyoo agartee yaadalleen gaafilleen garii beeka malee garii maal beekaami yaaduma walii qabee arrabsoo malee hin beekani jilattuu iyyuu waan deemaniitiif waan itti du'an tilaayyuu hin beekani jilattuu dhaloonni sirna empaayeraa kanaa bulchaa jira waaqni waliin adeemaa jiran kun yaaduma isaanii. Dhugaa rabbi. Maal gaafii waan deebisaniyyuu hin qabani maal waan sobaa tokko qabattee sochoote waan sobaati deebii ittiin qabdu jechuudha. Kanaaf amma isaan os ba'anillee falmuu fi arrabatti nama dadhabaadha kaamoo nama waasii deebisuu hin dandeenye ka arrabaan dursu jechuudha. Isaan amma arrabumaan dursan. Nagaa ooltanii ijoo fayyaa keessanii jirtu. Nagaa galatoo. Baga jiraattan dhugaa rabbi nagaa keessanii. Jajjabo nagaa fayyaadha akkam jajjaboome. Jirra dhugaa rabbi. Leel walumaanuu jirture. Jirra. Baga jiraattan. Almaa barbaadaa jiru wal fiddee dhaloota qubee dhugaa rabbi waan ajaa'ibaati. Baay'ee hin jirtaa dhugaa rabbi maal taate? Eenyu? Eentu? Maalu jaala kanaanan jechaara qoymee egaa waaqayyoo. Jirra dhugaa rabbi dhibiin jirtu golaalee Oromiyaa keessatti. Maal taate? Viidiyoo bayi. Qoomee sabboonaa kanarraa gaafii qabna ilma shanii jedhu warra sirna empaayeraa Itoophiyaa bulchaa jiran kana. Warra kaalsii empaayeraa ta'anii socho'an kana. Sabboona. Jirtaa akkamati? Jirra. Fayyaadhaan Viidiyoo akkam? bayi kaa? Engau. Dakki hin ga'u bayi viidiyoo dhaloonni qubellee hojii irra jira malee inni fa'aa viidiyoo bayyati. Bakka hin Lafa ga'u. gubee biti shalee jedhe. Sassi bulchinii baay'een jedheeman. Kan maaliin Rakkoon qabu shanuma santu iyyuu asii godhaa jira rakkoon qabu. kolfita akkana melkee qabu. Wee ati sana melkee qabattee kolfita. Arabuan jira. Viidiyoo banadhu mee waan shaneeraan himaa turta shaneen maali? Haa kinoo dhala kana shurrubbaan nu gammachiisu jedha. Kinoo ba'anii jiran viidiyoo bayi viidiyoo. Ofiin boontu hiika shanii nu gaafadhu dhiisiiti. Isa gaafachuufanii bira. Viidiyoo bayi kaa? Viidiyoo bo'aa fete. Qarsa. La ilaha illallah leenca fi akkin jedheeti shanee jechuun maal jechuudha maali sila shaneen tu waan nyaatamtu moo waan dhugamtu quba shan beekna quba shan tokko Kan baay'inaan qabdu shan jechuudha baay'inni ishee. shan quba saan qaawwaa jaan torban kana dadhabdanii dhiisanii nuti amma miliyoonaan lakkaa'amna ilma koo Oromiyaan guutuun akkasiidhaam isin beektan malee. Dolbo. Maal jette? Leessee safa.
Quba shan jechuun nuti waa shan isin jettan kana laal odaan shan gadaan oromoo shan qubni harkaa shan waa meeqa hiikan nuti yaaki. Egaa waan sanidha isin jecha shan jedhamu kana ni dadhabdanii isin dadhabsuu isin dabbaru. Kiiloo meeqa? Ji'arra sen shan irra kana isin dabbaru jedhee bar. Kiiloo meeqanni? Kiiloo meeqa? Shanee buleessana. Kiiloo sukkaara moo buna suuqirraa deemtee bitattu seete kiiloo kama zantee wanna itti. Hin dadhabdanii nuti ulfaate jedheenye. Maala isinitti ulfaatu jaalattanii baattanii deemtanii bara giddii lum'ee irratti baattanii deemaa jirtanii bara jaalattanii osoo hin ta'in kurkurfamtanii irratti dhugaa rabbi. Jaalattaniitii miti ulfaatus. Abeet. Shanee kuna aneechaa waamtaati. Aneessaa waamta shaneen garam jirti. Tokko abara tokko kibbara tokko litara jirti. Walitti shan. Atoo eessarta? Alimu. Surree koo keessa. Doole tole ndaati jedhu moo wal maallaquma ergidaaf biyya. Anuma afaan dheeratti of shan jechaa oolta waan shan fakkaatu hin beeknu nu. Doole tole ndaati. Lakki bari shan jechuun quba harka keetiiti garuu hiika shanee kana shanee maaliif shanee akka jedhame hiika isaanii himee bara kam keessa shanee jedhamee sii mokka'ee hiika shanee beektaa baranni mokka'e keessa beektaa mee nuuf ibsime ibsa isaa yoo beekte. Ibsa shanee kana maalirratti akka shanee nuun jedhame ilmaan oromooti shanee maaliif akka jedhame bara eenyu keessa bara gootota eenyu keessa shanee jedhamne waamamne mee kana naa ibsi shanee jechuudhaan dursa shanee hiikuma shanee kana mee takkittiidhuma isheerraa naa hiiki eenyu irratti shanee jedhamee nuu moggaafame isa abiyyiin irra shanee nuun jedhe odoo hin taane jalqaba duraa jechuudha achi hasufaan keenya gootota eenyu irratti kaleessa shanee nuun jedhamne eenyu irratti nuu ba'e maqaa shanee yoo dhuguma ilma oromoo taatee jechuudha seenaa barattee yoo hidhattee kaate seenaa baratan malee kaayyoo beekan malee hidhannoo hidhatanii gadi hin ba'an sii galeera kanaaf yoo weettee eekti shanee jedhu kun maalirraa dhufe yookiin immoo maqaa akkamiitiin sii mogga'uu danda'e shanee kan jedhamu kun mee ibsi eessaa akka fidde isa kaleessaa miti isa har'a abiyyiin shanee jedhee gada fuufeen se'in isa inni dura seenarra dura waan jiruuf gada lafa'e sii galte malee inni lafaa fuudhee hin moggaafne shanee jechuun immoo hiika mataasaa qabaate qaba jechuudha kanaaf hiika isaa nuuf ibsi. Ilmaan Oromoo jedhee ilmaan Oromootiin maal walitti fidaa miti ilmaan Oromoo ta'uu eegalma Oromootti dhaabate maal Oromoo isaa. Bari odeessaniiti amma laata si gaafate na deebisi dibate si. Ilma Oromoo itti miti wal keessa miti. Ilma Oromoo kana. Oromoon attuu qaba. Amma waa'ee hattuu mitiiti amma isa si gaafate na deebisa waa'ee hattuu bira waa'ee qeeqa namaa bira hin geenye amma si qeeqaan jiru miillee qeequun barbaadu. Ada ilmaan Oromootiin kan shanee jedhanii jettee ilma Oromoo bakka bu'aatu. Keeffatu settanii ati Oromoodha. Ati Oromoo haleen. Ati yoo abbaa haadha kuusaa uummata Oromoo dhufe jechaa jirtu miti. Ayyee qoy ati Oromoodha amma siin jedhe ati Oromoodha. Ati yoo Oromoodha dhufe hin jettan akkamitti Oromoo ta'uu Atamma gaaffii gaafatamuu moo gaafachuu ol dhufte yookiin na gaafadhu yookiin sin gaafadha kanaan booda gaaffii immoo hin dandeessu yoo ta'e jechuudha. Gaafachuun dhufe. Gaafachuun dhufe. Ayyee ishee gaafadhu mee gaaffii waan qabdu na gaafadhu siin deebisaan si deebisuuf qophiidha maaliif yoo jette seenaa kiyya baradheen jira ati seenaa kee osoo hin beekin rasaasa hidhee sitti kenne ji'a lama si leenjiseetu rasaasa sitti kenne koshoroo si fuuldura qabee daabboo si fuuldura qabee si goyoomseetu rasaasa sitti hidhee si baase nuti dubbiin akka dubbii daabboof koshoroodhaan googooman hin jiru. Dhaggeeffadhu harri warra ati hattuudha jettee afaan kee bala qabdu asirratti baatee jechuudha. Warra daabboo fi birrii 2000 goyoome yoo hin taane warra biyya isaatiif garbummaa baqate biyya isaatiif duulaa jirudha ishee sii galte ati birrii 2000 fi daabboodhaaf jetteeti kanifi. Impaayira tortoraa kana yookiin sirna kaleessa nu nyaachaa ture kanaaf sirna kaleessa nu nyaata har'allee nu nyaachaa jiru kana jala gurguurtuu fi daabboo fi
birri 2000 birriin kee yoo baay'ate 2500 darbitu garuu immoo waraanni adda bilisummaa Oromoo birriis miti nyaatees miti iddamu kaa kunchisee nyaateetu biyya isaatiif lubbuu isaa qaalii tokkitti dabarsee laachaa jira sii galteetti ati hattuu jettus ati uummata Oromoo keessa deemtee jechuudha magaalaa keessa bashannantee akka barbaadde dhiqattee akka barbaadde daabboo kee nyaattee shaayii kee ayuudde gadi baatee uummata Oromoo irratti jechuudha qawwee rasaasa uummanni Oromoo bitee sitti kennee uummata Oromoo mataa gadi cagadaa afaan qabde asirratti ol baatee balaqqamta waa'ee adda bilisummaa Oromoo balaqqamiin asirratti ol baatee dhiigalteetti. Dia mabona waamini maqaa koo waamini. Arrabsiira wanta natti qabatu hin jiru hin barani hin jetteetu yaada. Kanaaf yoo yaada Arraba kijjidha gobbasta gurguruu wanti ta'eef yaada hin qabdu hattu Oromoon hattuudha jette. Hattuudha ati maal hojjechaa jirta? Maqaa adda bilisummaa Oromoon dhahin yoo gaafachuu barbaadde gaafadhu hin gaafattuu ta'e bu'a sirraa maqaa isaanii dhahin yoo arrabsuu barbaadde naannaa arrabsu. Masih singgah pada mana? Nabi mana faham ke guguk sitab? Ayo naga. Nam di toko. Hah? Ini yang berkamat terus. Atau motor bakal teji, teji tu faedah mat jurtu, bisa wata darat isi, sawayan tanah isi. Oto faedah mat jurtu, kami di toko fesi berat tu si fajini wata faedah. Ada apa ini? Gatte berapa tahu mal gota? Jecha saamaanni Joosini galeera naan galle anam ini si gaafachaa jira miti maayikii maa qabdaati ani maakii qabaan jiru la dhaggeeffadhu ani maakii qabachaan jiru la namni tokko si bukkeedha yoo waan tokko fayyadamee jette abaa'oo faana deemteetu si bukkeedha annaanii dhiistee galte ati dhaggeeffadhu maal ani si gaafachaa jira miti nama tokko qotee bulaa tokko minishaa wajjin teessee dhugdeettee Ati ilma koo yaa Rabbi sabbarnee gaafii ijoon gaafattu ati nama tokko qooda nama tokko fakkeenya fudhattu waanuma itti cabsuu barbaadan itti cabsiteen gaafattu ati. Rakkanni galuu didee ila jechisaa abaa'oo faana deemee tanii na bira annaanan gale jechuu barbaade ta'e waan inni jechuu barbaade. Miti isaa fi miti fakkeenya wayii waan inni kaasuuf deemu wannaa miti malee. Jedhimee ati itti xumurime fakkeenya fudhatanii. Siif jedhanis barnaa galeera garuu yaadni inni kaase. Ishi dhaggeeffadhu fakkeenya mana dhiistu. Fakkeenya dhiisi kallattii gaafadhu. Qotee bulurraa. Minishaa wajjin teessee dhugdeetti maa birrirraa fuuta? Ayyee abaa'oo zoonii kamirra jiraatu milishaa faana aragee dhugdeedhee qotee bulaarraa fuudhe yookiin zoonii kamirra kan jiraatu birgeedii eenyu jala kan jiru. Ishi dhaggeeffadhu zoonii kan makkanni ta'e. Godina Shawaa Lixaa? Shawaa Lixaa, okay. Jedhiyyuu, Shawaa Lixaa. Godina Shawaa Lixaa ana jalduurra. Godina Shawaa Lixaa iddoo kam jira waraanni adda bilisummaa Oromoo? Moosa bara sanyii gaafadhu bilbila isaa barbaadadhu waan Yamin bara sanyii deengada torbee lama dura. Dhaggeeffadhu ati joonjaa dha durma raatutu jaanju nama hin jedhin. Dhagee waraanni jechuudha. Shawaa Lixaa keessa waraana birgeedii eenyutu achi keessa jira. Obboleessu birgeedii eenyutu waraana Shawaa Lixaa keessa jira. Anuu Shawaa Lixaa keessa hin jira. Lafa kam jira waraanni Shawaa Lixaa keessa mee iddoo kamii? Eessa akka jiru moo? Afaan kee walitti qabii bu'aa tasirraa. Afaan kee walitti sassaabi. Dhaqi sanyii gaafadhu isa kalees yoo na toli qiluudhaan alanii qiluu amma dhaqee waraana kanatti dabalame yoo taate isa kaleessa taa turtanaadha nutti odeesse taati hin beekamtu. Siishaan. Eenyu? Atu isa kaleessa sassaabaa turtanii har'a nutti odeessuu dandeessa. Waraanni eessa jira Shawaa Lixaa keessa?
Sanyii kana galeera waraan maa hafuufta hafuufa. Shawale Oromiyaa keessa waraanni bakka dhabe hin jiru hin jenne ammaati dura. Waraanni bakka dhabame hin jiru garuu shawaa lixaa keessa hin jiru ka. Shawaa lixaa keessa Nasi maraatiin namicha wajjiniin watillee fayyaan qabdu koo gabu. Waraanni hin jiru itti ishiin illee. Rakkannee bara. Nagaa galatu nagaa. Nagaa isin Aboo galaan dhukkubi arata akka irraa qofleen beeku dhugaa rabbii. Waraanni hin jiru addee. Ni rakkanne aboo dhugaa. Murtee afaan harkaa buteen argitu kun sheexaanne. Waan na dhibe. Amma yoo kana faana Oromoo jennee ijaabban namoo dhiyoo kana. Ajaa'iba. yoo ni to. Wallahi. Lagi kun waan addaati mee wallahi. Piippiin biraa erga dhaabe warri nagaadhumaan silaa wooma hintanii wooma. Mee jaalatu dhageera amma nama wayii takka akka jee Ibrahim shalloota nuun jedha. Shalloota. Dhageemee wayii sinima. Namnummaan haadha Oromoo irraa dhalate. Obboleettii Oromoo qabu. Intala Oromoo takka nuti waan sun jejjeeru. Nuti abbaan waan fedhe garuu mirga qaba. Allakkii haalli amma jiru kun naaf hin taane ani dura dhaabbadheetiin biyyatiyyaa fi saba kiyya kabachiisee itti lafaa kaate eenyuu si arrabsuu hin danda'u bara. Namni haadha isaa jaalatu obboleettii isaa jaalatu dubartii Oromooti an Oromummaa yoo si dhagaamte sababa fakkeenyaaf ani lakkii namu ilaalchaa fi kaayoo adda addaa qabaachuu qaba. Akkamitti namni nama arrabsa. Dulloota. Dhugaa rabbii laal wanni beeku qabdan namni afaan Oromoon jaasa Oromoodhaa miti qala nu keessa baay'attee inuma mortanii warroonni dhokattanii maqaa Oromootii fi afaan Oromoo dubbattanii nu keessa teessanii waan tana fattaaltan inuma baddan kana jala muraa beekaa kanaan isin ilaam. Soba dhugaa galaafachaa Hayilee. Yoo jirtu jaallattu dhaloota hundi keessan naguma. Ati jirtaa fi nageessatti fayyadamu. Jirtu nagaadha. Jira dhugaa baddeen kan. Hayilee. Jira dhugaa. Gama. Yaaddaa dhoko. Maayikii qabadhumee bora nu duuchite. Maaliin jedhee mani kun? Hayilee fidaati. Hayilee. Qayin nagaadha ka. Dubbataa dubbadhu. Koggabbu'e. Maasalaama. Ibrahim dhiifama gaafataa jira bara. Siluma itti yaaddee dubbachuudha malee yaadoo koo. Wanti baay'ee gabaa itti dhiifama. Maali isaanii siluma maaltu arraba fidi? Wayyaan keenya isin hin ta'in bahaa deema. Daandii nagaa dhugaa rabbi. Maaltu arraba fideen jedhee bane? Arraba fufukkataa, arraba safuu cabsu, arraba aadaa cabsu maal ittiin isiniin godhame? Mee maaluma isiniin dabala? Sanyii sii dabalamoo? Gosa sii baay'isamoo? Ganda siif baay'isamoo? Mee maal si godha waan si xiqqeessuu fi waan si salphisuun alatti? Dhugaa rabbi jechuudha. Kanaaf rabbi sinaa qajeelchu warra arraba fufukkataa barreessitan jechuudha. Keessumattuu haadha kee akkas abbaa kee akkas haadharraa dhalattanii bir. Dhugaa rabbi. Kanaafuu namni haadharraa dhalate namni haadha nama arrabsu jallataa ama rabbiin ganama jallisee gara haadhatii gadi buusee jechuudha. Akkasumatti fudhanna nuti. Isin jettanis isin gootanis homtuun ta'u homtuu isin uumamu jechuudha. Garuu nama sammuu dadhabaati nama arrabsu. Arrabni waanuma takka hin fidu. Arrabni jiran eeguma waggaa torban kanaati namni miidiyaa irraa dhiqeetuma wal dhugaasa. Takka hawaa go'e hin argine. Dhugaa rabbi jechuudha. Takkaan jedhee mani. Kanaaf yoo yaani nama isin hin ta'in as jala deema namni isin waamee yookaan xalayaa isinii barreessee kottaa isiniin jedhan jiru waa isinii bilbilee jechuudha. Deema gara keessan. Hin arrabsinaa jiratti warri yaada qabda warri piippii warri yaada nuun faallaa jirtan lakkoofsa tokko tokko barreeffadhaa. Koppiliinki sheerillee tolchaa deema.
nama ibba sadirraa konkolaattee gad dhuftee bar. Ajaa'iba. Ajaa'iba nu qabate. Rabbi sin haa qajeelchu dhugaa Rabbi. Rabbuma isinii kennaa nuti waan biraa miti. Piippi galaana diimaa fixeera dhiiroo. Wallahi galaana diimatti guuranii fixanii baraa piippi hin jirtu. Jirtuu jaallanna guma. Jirta birbirsa gooro. Tasi maqaan akkas jedha. Maqaan akkas jedha. Akkasumadha natti fakkaata. Naguma ka hundumtu. Ni nagaa keenya akkamati nagaadha? Ni naguma. Ani yaada maal jechuun barbaade beektaa ani ummata. Ani ummata akka ummataatti ni Maaltu ta'e? Maaltu ta'e? Maal jeche? Sentro. Kalau jetta. Naguma dalata. Dalata. Dalatiye. Dubuye. Salam no. Halen darano. Esa. Ati. Woi gari. Ay Biden. Saya satu lafte hidup beri. Bismillah. Saya ni kaya kalin. Saya ni kaya kalin injen aja. Iya makanya bar malatori sajin dubatu nawa jete berarti. Mana waya bar. Mummata bari Oromo kenya kana ajuna so garabbe kono walaita soddo kana ajuna so yeta. Dua farani wallalte malatora wali galun nadabdu. Kono maduda sanjetta insyaallah. Aye. Algo tare inni kuno sedagau inni gurrisa wae Oromo dagau wae Oromo kana sena Oromo kana qajelje sirta so dandau. Isaan wajjin mallattoo walii galuu wayyeettaa? Isaan wajjin wal taphachiisuu wayyeeture. Dhugaa keedha dhugaa dhuguma jette. Keessumattuu uummata keenya Oromoo argitee seenaa isaa ukkaamsuun baroorri kun. Oromoo taa'anii warra seenaa isaanii ukkaamsanii. Eegaa dhugaa rabbi. Osoo Oromoon miidhamaa hin jiru. Oromoon fayyadamaa jira beektaa? Miidhaa Oromoo. Dhugaa rabbi. Kun beekamaadha. Rabba qajeelchu ka du'aa hima goonaaf. Qajeelchu rabbi. Rabbi sinaa qajeelchu bo. Eekkas. Qajeelaa.